Uff, wih, wih. Wala naman nandiyan yung kana jibbi wala matayan wala wala kamante o medyo bak esa sire ba di ba man dambe. Wala jara kanyan ang karuman dimu wala wala akaman gabbi kanan dimu. Berbadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi dhaggeeffattoota keenya hashama harka bunee akkam jirtan asanii fayyaadha. Wallahi irraan tana gadda ajaa'ibaa tokkotu natti dhagahamaa jira. Akkuma uummata irratti gartan jarri viidiyoo maxxansaa jira. Viidiyoo xiqqoo ta duraa sanillee naatu isin maxxansee. Wallahi numa amman tana ana diimee alaa galee gadaan na dura mana jira jara keenya. Wallahi akkasitti qaama sirrattiin mijaan fuudhee jira jechuudha. Bakka sanatti ammas namni mijaa qabee qote sun qaama sirraatti wanniiti addan ba'a. Nigisiin ulaa banee gallaayu isa malee ammas namni biraa ulaa makiinaa gubbaa dhaabbatti kan biraa ammas asfarii hedduu makiinaa asar. Bakka sanatti ammas kaameeraa isin maruu hin dandeenye bakka qabanii gadi hin baasanitti kalaas giseen asii mijaan qabee ulaa gubbaan ga'u giseen ulaa gubbaa ga'u jarri hedduudha isaan nama hedduudha. Akkasii qabanii makiinaan darbanii makiinaan na dura shan naqan. Harkaan sun ammallee jira keenya zaamaleedha. Harkaan irraa isaa saddeet mokkona. Inni amma erga isaan achi fiigee ol fiigee harkaan guutuu magaalaa isa deemaa bulee homaa dhabee jechuudha bakka isaan buusan. Mijaa gadaa jechuudha. Wallaa jira keenya rakkoo ajaa'ibaa akkas jirra. Asumaan du'aa hin guraadha. Wallahi alhamdulillahi garuu mucaasanan hin dhiisu tola baan san takka lubbuu isaa baasituman yoo mucaan waan takkatee mana isaa hin beeku fayin wanni ta'u tarkaanfii isa irratti fudhu isinillee ni gartan jechuudha. Yoo mucaan kun asiin dhabama godhanii waa godhan taate. Wallahi waan hedduu takka nama ajaa'ibsiisaa takka har tokkoon ammas gadaan kun ana acha dubbii isaan seene. Dubbiin tun isa laallattu na laallatti malee. Gaafa duraasis mijaa anamaatu rabbi jecha akka isaan laallu jee kan lakkise. Harkuma kiyya kan mijaa san gaafsan isaan harkaa baasee gala keessantu har'aan tana galanna kiyya. Tanaan dhufee jechuudha jira. Ilma namaa jechuudha nama ammaa kana galata ooltee waan bareedduu takka jechuudha. An gija si gabbee waan dila kana hunda dalagaa jeetillee hin yaadne. Tanaaf jecha wallaahi har tokkoonis rakkoo meeqas jirra. Mijaa kana dhabama godhan jaartiin midhaatilleen jaartiin gadaadhaa na qabdee jechuudha. Innis haadha manaa qaba. Bakka fagoo jirti fagoo dhuftee bakka dalagaa jirti jechuudha. Jaartiin isaatii dalagarraa dhuftee duraanuu dhimma kana seeka seenee faraqaatee akkana ta'e mijaa harkaan irraa isaa meeqatti sibiraa fuudhanii ansuma hin dhiibnetti suma hidhaatti ammas diimtee jechuudha jira keenya jaartiin gadaadha. Amma magaalaa achi fiigee mijaa bakka tana buusanii dhabe. Amee dhiifamaa hojjimee du'aa hin godhaadha. Wallaahi akkuma hin jiru wallaahi jira keenya. Dubbiin tun hedduu tokko ana ibdee hedduu tokko ammas garaa nyaatu jirti jechuudha. Akkuma naa ta'e gartan kana halkan meeqa rabne. Halkan meeqa qaaxiraa bullee asii ammas mana barbaada ammas mana bakka tanarraa jijjiirannaa inni mana deematiin mana barbaadaa oolee
Mana sanillee gizeen argee jiru gizeen deebi'ee sila halkan edaasan asii meeshaa guranaanneen numaa kana tunutti dhufte. Miqaa san qabame asii fuudhan hoggochi geessanis viidiyoo ramaran. Viidiyoo isaan ramaran sanis san keessattis viidiyoo san gidan laalu wanni sun qaama siiraati. Qaama siiraa waan qaama siiraatti illee itti fakkaatu hin beekamu. Oromoodha garuu biyya ormaa jiru miti. Araballee hoggochi geessan akkasitti hin garre. Ammoo askarisichi mucaan poolisiin inni fide sun Oromoodha warra jara kanaa hojii jiru. Jara mootummaatti wajjin jiru. Hoggaa asii fuudhee achi geessus hoggaa jiru sun ammoo alatti nama hedduu jiran. Kujesi fuudhanii gabbaan ayyaanillee sirkii kaameraa waraabuun nama ijoollee nin cufee gizeen deemee ammaan tana hulaa gubbara ga'u nama dida. Gizee hulaa gubbaan gaan duraanuu yoo nuti isa kanatti mashaakala goone uummanni alaa dhaabbatanii qophaa'anii jechuudha. Namni meeqa meeshaadhaa wajjin dhaabbatanii nu eegu jiran. Akkasitti gizeen asii jala gabba'u mucaa fuudhaniituma gadaa makiinaa gubbatti darbanii jechuudha. Nadhaanii kan jechuudha meeshaadhaan nyaachifatanii meeshaa muraasa sana gadi hin beenjanii haala sanbiraan meeshaa natti dhaan. Hawwii jechuudha mana keessatti gizeen gabba'u as hulaa gubbaratti gizeen jalatti hiigee mucaa gadaa qabu natti dhokkaasanii jechuudha. Hoggaan achi isaan asaasa dhokkaasan gandi ollaa kun arabni hundi dirmatee guddumatan isaan makiinaan baafatan. Sanboota isii namaa wajjin jara deemee achi dhaqee gama dhaqee barbaadde dhabbi jira kan. Gizeen ergasii amma ifirraa manatti galee wanta akka sirreessee ammas nin diimajee ka'u amma viidiyoo isaan galaksan takka argee asii oofanii ammas bakka isaan maktaba san geessanii viidiyoo irraa maran jira kan. Biiroo geessanii ammoo biiroo sanis biiroo ishiin taateen beeyi. Isaanumaatu isuma asii qabee fudhataniitu akkitti illee viidiyoo akkasitti illee isuma sanii argi. Nama biraa amma alaa jiru san malee uummanni alaa sun ammas hin seenne kaameraa. Maaliif biyya hin jirru nuti biyya ormaa jirra mootummaan keenyaa jechi. Tawarra biyyaati. Ammoo poolisichi dhufe immoo afaan Oromoo dubbata. Warra jechuudha mootummaa kanaa wajjin jiru. Tanaaf jechuun namni tokko gizee qabamee qaamni seeraa qabee fuudhee ismii geessaa jechuudha mana mootummaadha. Achirrattis isa toraadhaa fi miqaasan malee hin garre isa haa waa barreesse isa haa waa hundi dabarse. Bakka sanatti illee jira kan jennu naaf hin galle jechuudha dubbattuuni. Qaama seeraa ta'ee nama kana maallaqaan bitee mucaan akkana godhee dhugaadha mucaan maallaqaan bitee nama kana oofu jira malee qaamni seeraa zaa'aa itti nama fuudhu qaba. Zaa'aan sun za'a maleedha. Wallaa harta kun gizee isa fuudhanii gabaasan san gadi hin baatu jeetiin duraa cufee jechuudha. Kaameraa cufee kaameraa viidiyoo isin hin marre malee. Maaliif dhimma lubbuu waan ta'eef jecha gisaniif kaameraa qabuun naaf hin mijoonne kaameraa inni cufee sin silkii haadde gizee uummata hedduu aatti argu silkii fuudhan jee. Gizeen gad deemee immoo hulaa bara ga'u nama biraati jira. Nama hedduu jira jechuudha. Haala saniin laa hawla walaa quwwata illaa billah subhaanallah wallaahi akkasitti dabarsanii gizeen an gabbee gadaa qabee qottu ol deebi'eeni wanni jiru uummanni makiinaa isaa gad dhulbaniituma rasaasuma dhukkoon arge halaas. Rasaasuma nutti banamuu arge. Toraan sunis keessa hin jiru mucaan sunillee. Mucaan sun fuudhee seera akkatti nama hidhuu jira. Jara keenya bakka seeraa san kaameraa hin jiru. Maktaba isaanii san biiroo isaanii san geessan biiroo janii isaan geessanaa
achirratti illee viidiyoo maran qaamni seeraa ammas bakka sanatti akkasitti viidiyoo maree kaameraa dura kaa'ee viidiyoo maru. Halas gabaabdumatti uummanni kun uummata seeratii miti. Wallaahi wanni anama rakkoo addaa kasan jiraachuudha. Maaliif ifama wajjin naaralee laayinaadha. Sammuun xiyya nan tasgabboonu jira keenya. Fayyee dirqii jechuudha. Wallaahi warra meeqaa nama meeqaa hakaraa kasitti nara dawwalee du'aa naa godhu jiru. Akka buleessatti naraalee jechuudha. Wallaahi hara meeqanis isi bogga jirraa jee du'aa jechuudha anaa godhu jiru. Nama kana laayetuman kaameraa haadhee haasoo jirmaleen tasgabbaa jechuudha. Akkasitti wanneen qulqullaa'insi hin qabuun. Wallaahi. Takkaati wallaahi jara keenya. Wallaahi dubbii hedduu takka na dhibdee khalaas wallaahi walli manjoo wallaalee. Wallaahi du'ee na guraan siin jaa. La hawla wala quwwata. Maarsitan jalqaba jechuudha giseen an dura manaa ba'uu dura kophaa isaa manatti isee gabba'u araan ta'e mana kan taa'uu ni deemaa naan jettu naan dirqidha. Naan deemee mana tokko mana karaa jechuudha laalee dhufaa jeeni dirqi mana tambisee erga onseen illeedha isaa karaa ni deemaa bakka dalagaa kan dhaqaa jee dalagaa keessan takkaa baatii meeqa hin dheeyne dawwaliin naamuu jiranii bakka dalagaa sanii dhaqaa jee bakka dalagaa san boruu dheeyitaa jeeni maal kanii boruu dheeyitaa dawwalii tiimii jeeni akkasitti dhoowwee jechuudha qabee numaa tattaa'u jiru tunni gubbaan dhufte. Anjingii tanan dandeenyu as boodallee miidiyaa hanqurratti ol baanee cinqii goonee hawaasa keenyallee hin cinqinuu jeetin miidhaa san galakkisee jiruudhaan osoo innillee hin diduu. Wallaahi jara keenyaan ankaruman diimuun wallaan wallaahi akkaman gabbee kanan diimu barbaade dhabe duban maanta mee akkam haa godhu giseen maanta achi dhaqe mana seeraa meeqan dhaqe egaa si gabbee mana hidhaadhaa osoo mana qismii dhaqee foolistaabiyaa dhaqee achi astarii meeqa gaafadhee mana mootummaa meeqa gaafadhee dhabe hin jiru hin garree. Khalas asin finne asitin dhabne anjanya jechuudha bakka meeqa dhaqee jechuudha akkasittiin sila mana mootummaa tokko keessa ganda tokko keessa mana mootummaatii jira jechuudha naannoo kanaan maantana mana mootummaa yoo naannoo kanaa namni budii balleesse qismii jira araddaa jechuudha araddaa sanirraa yoo dubbii sanda dhabde karaa mana hidhaa guddaadhaa ol nama dabarsan. Baguna cerkus hingar remjaan injuru, hingar rejan, Karaa sanis dubbii tana qaama ishee dabarsee akkana humna mootummaatti dhufee fuudhee barbaadeedhaa jira. Karaas ni ijaafannaa jennee isaan illee dawwalanii mana hidhaa bakka meeqa gaafatan. Sanbiraan dabreetti ammas mana murtii hunda dhaqee poolis xaabiyaa dhaqee barbaadee dhabee jechuudha. Akkasitti jaartii salleen dhuftee micaa kana bilbiltee jechuudha dhufu jirtee mandala. Jaarsa kayya siitu lubbuu baasee jaarsa yedduu jira. Anis sin qabsiisaa si waan kan itti naqee jettee jechuudha ishiinis dhufu jirtee jechuudha. Akkana lolti. Sirkii isaa gisee irratti ta'uu hin dalagu. Wallahi jara keenya waman jiru wallaalati. Dubbillee isin dheerassee wallahi isinillee mee du'aa hin golaadha. Har tokkoon osoo fayyaa sanii fayyaa akkasii hin argatin ka'ee
tun gubbaan dhuftee jiru ammas. An duraanis karaa biyyaatiin galaa gadi deema. Akkan karaa biyyaattis hin galle biyya sana illee ni gallaa yookaan biyya sana jijjiirannaa naan jenni yookaan inni an karaa biyyaatiin gallaa inni karaa Dubaay deemaa naan jedhu. Dhimma sanii karaas akka waraqaalee waan tokko jaayizii godhannee deemnaa hagas takka immoo mana kana jijjiirannaa akkuma waraqaa fi haa hunda baafannee jennutti akka biyya sana keessaa baanu waraqaa sirreeffannee akkasi baanaa naan jee ammaan tana mana sanillee barbaadu jira amma kara tokkoon. Micaan kun yoo micaan kun asii yoo awwaatee gadi lakkifnuu siin jee siin norkaa baase kun nama maalummaa naa beeku miti ati nama micaa kana raamatan godhaa jettee lubbuu teenya baasanii naan jaa ture. Gadi lakkifnuu jaa ture. Ansa hundaa'uun laallu waan inni nu godhe laallu tarabbiin laallaa eegatin akka isa san akka deemu godhe. Takkaati wallaahi jara keenya Oromoo teenya hundi keessanuu wallaahi wanni irraan dara dhufee kaameeraa haadhee fi yeroo hin qabu jechuudha. Namoonni hedduun karaa keessatti dhuftanii ana bilbilaan karaa wasaappii karaa iimootiin naaf dawwalaa turtanii maaliif achiin fiigaa gattaa hin argu mana gadi hin taa'u wallaahi bilbilaanis nama jalaa qabee nama wajji haasa'u hin dhaqqabu maaliif zaan qabu jechuudha. Tanaaf isin hin deebisini asumaanuu du'aayii keessan barbaanna. Wallaahi zaan amman tana kaameeraa haadhee taa'u kanaa'u isin keessa wanni akkasii dabree naatti beeka jara keenya gudeen viidiyoon mucaan gadaan maree galakkisaa ture san laalu wanni akkasii dabre san laalee akkasitti koomantii sanillee dubbisu nama hedduudha haa keessan dhufetti illee du'aayii naaf godhu haa koomantii irratti illee jechuudha. Du'aayii naaf godhaa ture eegara bitii du'aayii keessanii hin gabbee saniif hojja du'aan keessan ni qeebalamti ammallee du'aayii godhaa fi wallaahi akka gartee nagaan mul'isee natti abbaasu godhaadha. Ammaan ta'u wallaahi sammuun na oogutee jirti wallaahi jira keenya sammuun na oogute akkan ta'u wallaale miidhuu bakka min taaree halkan miiqarramne nuu qaaxiraan dhabaamtee naa qaaxiraan dhabaamtee gadi mana kana jiru kana tunna gubbaan dhuftee jechuudha. Jira keenya. Wallah anak mandan jiranya makana jibbi wallah matanya wallah aku mati begitu bak esas sini bahasa itu mandan be jujur mas aja garu amikas ini yon an isat isi wallah yon an isat isi walip tenya jarak kayaknya mana isahi bakka inni galu hunda nin beeka yoo lubbuu isa keessatti taasisan yoo lubbuu isa keessaan baamne ammaan tana gadaa barbaadu laatee jechuudha. Toraasan bakka inni jiru baasudha. Kan itti xiyyeeffadhee haraas toraasan akka inni beekutti jechuudha. Deemee isa yoo toraasan qabee isa bakka inni jiru hin baasin gadaan hin ba'u. Takkaan jira hanya mesinillee du'aayin guraadha wanni irra gahee hundaa'u waan danda'e wallaahi du'aayii keessaniin barbaada waan danda'e kaameeraa isiniif maraati amma viidiyoo biraatiin walitti deemuutti assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.